namni bifa tuffiitiin tahee nu wajjiniin jiraachuudhaaf if dadhabee yoo nama ilma Oromoo takka kanurraa ajjeesu ta'e tokkichaa san kudha takkaan sharafannee kudhan tirfii yoo goone ilmi namaa tokko nutti harkan laatu dhugaa waliif himna beekte. You know, in my heart I always, you know, want Oromo kana ninduaf. But you know, it's been so long that I haven't came here. I never got to witness it. Now being here within this time, you know, with what's going on in Diradawa and across Oromia, the protests that we're having, you know. Gareen satanaa hoggaa jaan amma hoggaa kana fudhannu satanaa jechuun mootummaa tanarratti ijaarame kuni waan ifa bahe. I've never been called racist so many times in my life because I don't speak Amharic, you know. I speak Oromo, I speak English. Waan kanin beeku. So gun akana silalani waan jaani ati akami afaan Amaaran hin beektu. Akami afaan Oromo beekte afaan Amaar warri Amaar kanin arkeega Finfinnee keessa fi asitti gun lalani. There's a difference between the two words. I just want to make a point, you know, point taka baasum fedha. Daawwattoota keenya kabajamoo guyyaa kalee ilma Elamoo Alii jechuudha. Ibsaa Elamoo Aliitii fi artist Umar Ziyaad irratti yaalii ajjeechaa godhameen jechuudha. Makiinaan isaanillee cabee jira. Kanarratti immoo gaaffii deebii waliin taasisuudhaaf arraan tanaa isaan waliin jira jechuudha. Shama harka fuunee hordoftoota keenya kabajamoo kan ilmaan Oromoo guutuu addunyaa jirtan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya qaali waan Dirreedawaa keessatti deemaa jiru jechuudha. Guyyaa kalee magaalaa Dirreedawaa naannoo Masqalanyaa yookaan immoo Laga Odaa jechuudhaan beekamu. Naannoo sanitti gaa artist Umar Ziyaadii fi ilma Elamoo Alii Ibsaa Elamoo Alii jechuudha. Isaanii karaa manaa isaanii deemaa jiru. Ijoolleen Habashaa jechuudha. Dhagaadhaan makiinaa irra cabsitee tafirditti jalaa baafatan. Kanammoo Facebookii irratti isiniif maxxanseetiin ture. Kanaas bal'inaan kan isaanirraa hubadhu ta'a jechuudha. Egaa akkuma waliigalaattu rakkoon jechuudha. Habashoota yookaan immoo nafxanyoota uummata Izeemaa Abinii fi Saatanaa magaalaa Dirreedawaa keessatti oofaa jirtuu fi akkuma waliigalaattu jechuudha. Isaan kanarrattis kan hin dubbisu ta'a jechuudha. Hanga dhuma sagantaatitti na waliin tura. Artist Umar Ziyaad dhalataa magaalaa Dirreedawaati. Asliin tiyya ilma qotee bulaati. Akkasumatti gaa tan duraan dura warra hawaasa Oromoo kan biyya alaatii fi biyya keessa jiran maraa'u jirra jirtu akkam jirtan fayyaadha nagaya olmayni arraan tanaa guyyaan jummataa guyyaa gaarii nuuf haa ta'u jecha jirra jirtu dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa namaa sa'aan akkasumatti akkam fayyaa nagaya jechaatiin haasawaa gaa waan karaa gaafii fi deebisaa achi fuulleeffadha akkasiin jedha. Mee wanni guyyaa kaleeti maali mee yookaan ammoo rakkoon guyyaa kalee deemaa turte maal? Rakkoon gaa hawaasni Oromoo kan biyya keessa jiruu fi kan ala jirulleen hundinuu quba qaba. Garuu akka dhuunfaatitti wanni kalee nu mudattee nutis qaamuma ilmaan Oromoo irraa takka keessummaa kiyya obboleessa kiyya xiqqaa artist Ibsaa Elamoo Aliitii wajjiniin deemuu turre. Karaa gartee naannawa wanni kana Shaayii Asaffaa kanaan akkana deemneeti magaalaa lallaalaa turre. San booda gizee achirraa gad deebinu laaqana nyaanna jennee karaa mana kiyyaa amna eegallee jechuudha. Duuba hoggaa mana kiyyatti dhiyaannee naannoo Masqalanyaa san yeroo geenyu dhaabbadhaa nuun jaan dhaabbanne. Hoggaa dhaabbannu dargaggoo ijoollee ilmaan Amaaraati. Hoggaa dhaabbannu hoggaa dhaabbannu dhaabbadhaa nuun jaan dhaabbanne humni waraana raayyaa ittisa biyyaatis isaan cinaa jira makalaakayaan. Hoggaa dhaabbannu if booda deebi'aa nuun jaan. If booda deebi'aa yeroo nuun jaan if booda deebinu mana biratti dhiyaannee jirra maaliif if booda deebinaa jee ka dubbise ana. Hoggaa kana hin beeknu deebi'aa nuun jaan.
yoo isin hin beekne nuti ammoo karaa deemnu ni beekna karaa mana deemu jirra mee dhaabbadhu dura humni waraanaa nagee eeyduun biyya teenya haa nu dubbistu isaanii wajji haasoyna jennee gizee isaanii wajjin isaaniif ibsuudhaaf gizee isaanii wajji haasoo jalqabnu tokko nanzaraan an uffadhee ture ijarra na darbee xiqqasho bikka kana akka finnisaa wanni jee na bahee ture hoggaa kanaan aaree gabbu'ee maaliif harkaan zaraa narraa darbitaa jennaan ati maal waan jeeti takka lama jee hoggaa kanaan ummanni kun ati na dubbisuudhaafillee seera kabachisiisaadha humna waraana biyyaatii akka beekamutti ammoo inni maal jechuudhaaf anaa wajjiniin dubbataa osoo ati dhaabbattu seeran kabajuu jeetiin itti gaafatamaa waraana makalaakaa kabikkasan ture shialaqa eenyu jedhanii maqaa isaaniin irraanfadhee jennaan isin dhaabbadhaa achi deemaa jeen ichi oofee hoggaa kana makiinaan isaa nuufaa sakattoytu haa nuuf fattashamtu jedhaniin haa fattashaan jeen ni fattashan paanaara gartee Dr. Abiyyi qaama dura gaafa badhaasa addunyaan kannituuf san nabire ture kanin wanni jee san falaalanii lafat darban lafat hin darbini fuudhii makiinaa keessan naaf deebisi fattashiin jeen san booda fuudheen lafat darbee makiinaa keessaa baasee lafat darbinaan kadarbu kun amma qaama poolisaati makalaakaa miti poolisa hoggaa kanaan fattashuuf mirga keetii hujii keetiisi garuu ammoo darbuuf mirgan qabdu paanaara lafat darbite kana fuudhiitii makiinaa keessatti naaf deebisiin jeen paanaarri ati darbite kun gartee ministara itti gaafatamaa gartee ministara biyyaa waan ta'eef jecha kabajaa qabaa naaf deebisiin jeen hoggaa kana makalaakaa deebisiif jee deebise san booda nuuf ummaan kunu eenyummaa isaanii nuuf haa qoratamanii jechuu eegalan dargaggoon bikka san jirtu hoggaa kana eenyummaa kiyya mataaqaa kiyya baaseetiin itti kannee jechuun hoggaan itti kannu mataaqaa kiyya gizeen baasee itti kannu xalayaa eenyummaa kiyya ni laalee haaya jee san booda mamraa dhayineeti eenyummaa keessan isin qorannee deebitan jee hojii deemne makiinaa achuma dhiifne hoggaa dhayinu akka tasaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaadhaa kabajamoo obbo Khadiir Jawaariitu ture gizee dhayinu achi itti aanaan poolis komishineertichinis wajjin ture salam waliin jennaan hayni beeytanii jeen itti gaafatamaan makalaakaa ni beeyna jennaan akkasitti isaanuma wajjiniin makiinaa korree deebine hoggaa deebinu tokko qaablee qabuutu dhufee ture qaablee qabu san hoggaa akkana nu dhufee nurraachi maqee deemu makalaakayaan hoggaan kan raayyaan ittisa biyyaa kootu jee shakkuudhaan qabee hoggaa qabee mudhii irraa ablee baase isallee tumanii makiinaa gubbaa horsisuu arkeetiin jira. Tanaa wajji wal qabatee an ammoo waan takka kana ajaa'ibsiise guyyaa kaleedha. Himiinsa namaa osoo hin taane kan ifiif ijaan agarre amma ijoolleen teenya waraanni ariyaa ture ganda keessa ganda abdii boruu hoggaa ganda tasfaa akka itti beekamutti ariyaa ture ganda keessa ijoollee harka qullaa dhaabbattuu jechuudha. Ijoolleen teenya tun yoo ijoollee tana dura kan hin dhaabbanne taate ijoolleen tun gaddeemtee ganda miiti manguddoo miiti ayyoota miiti. Ijoollee tana afaan qawweetiin ganda keessa ari'anii ijoollee harka qullaa dhaabbattu isfaaltii tana bikka masqalanyaa ja'amu sanirraa ilaa hanga gartee wanni gartee karaa batoonii ja'an san isaan ammoo ulee qabatanii karaa kana gubbaa dhagaa fi uleedhaan guutanii dhaabbatan. Humni raayyaa ittisa biyyaa ammoo isaanii wajjiniin dhaabbachuu ture isaan keessa dhaabbachuu turan ijoolleen tun. Ijoolleen tun raayyaa ittisa biyyaa ta'uu fi humna raayyaa ittisa biyyaa ta'uu fi makalaakaa ta'uu isaaniitiif maal ta'uun isaanii annaaf hin galle jechuun isaanu akkuma makalaakaatittiin fudhadhean gama kiyyatti isaanuma sanuu akka makalaakaatittiin fudhadhe maaliif ifin akkasii fudhachuu danda'e waan hojii isaanii hin taane kan gartee seera kabachisiisuu qabu humna waraanaati malee nama dhuunfaadhaa miti. Namni dhuunfaan seera kabajee seera jalatti buluu qaba jeetiin amana. Duba wanni ajaa'iba natti ta'erraa ulee qabatanii muka baarzaa fi cirame kana harka qabatanii hundi isaanii kaan dhagaa qabatee kaan feerroo qabatee kaan waan harkatan qabatanii karaa gubbaa guutanii dhaabbachuu turan. Waraanni kun uummata kanaan deemaa karaarraa jechuu maaliif dadhabee isaanii wajjiniin hojii gaggeessuudhaaf isaaf filate moo isaaniitutu iffilee bikka sanii dhiyaate waan juus kun gaafiidha. Uummanni waan kana gartee ifaa gaafatu. Gama kiyyaan ammoo rakkooniin kalee harkee rakkinniin kalee harkee san waan xiqqeessanii laaffisanii ilaalanii miti jeetiin amana. Maaliif wanni san yoo akkasitti itti fufu ta'e wanni san fokkotaadha. Hawaasaa fi hawaasni xarafarraa ilaa xarafatti wali bu'uun
beekamaadha kun waan dho'isanii miti. Maaliif hoggaa humni waraanaa tokko cinaa dhaabbatee tokko qawweedhaan ari'u taate wanni kun bareedaa miti. Ammas waan takka ja'amutu jira. Nuti biyya bulchuu jirraa ja'a hawaasni keenya guutuun waan akkanaa kanatti amanee jira. Kalee ani wanni naaf gale nuti biyya bulchuutti hin jirru dhiiraa biyya nu wajji bulchuu jira kana amannu dura kana waliif amannu maaliif biyya bulchuu jirraa jechuudhaaf nama amansiisu biyya bulchuu jirra jechuun bar ati seera kabachisiistee ifiifis seera kabajjee seera kabachisiisuudha ati biyya bulchuu gizee jedhamu namni sirratti gartee wanni jee dhiibbaa sirra godhee si cunqursee ilmaan kee harka duwwaa ganda itti dhalate keessa jiru afaan qawweetiin ariyaa ilmaan akkuma kee isaanis lammuma biyya tanaati kana waliif amannaa isaanis lammuma biyya tanaati yoo nagayni jiraate obboleeyyan keenya kana nuti hunduu ni fudhanna ammoo yoo nagayni hin jiraanne namni kun adda baha waan kana taateef jecha dirqama ummanni kun nagahan namni kun wal kabajee jiraachuudhaaf ka godhu mootummaadha jechuu bika kanarra ka humnatti qabu ammoo yoo mootummaan waan kana ka hin goone akkan haala kalee kanatti akka kalee kanatti ka walitti nama laalu ta'e hawaasaa fi hawaasni bifa sabaatiin wali bu'uun dirqama waan hin oolle waan yeroo dheeraallee fudhanne waan yeroo gabaabduu keessa wanni kun ta'u maaliif namuutu lakkuma namni irraa du'aa deemuuni garaan oowwaa deema hoggaasuun maal taha waan fokkotaa karaa fokkotatti ichi jijjiiramaa deemaa jechuu sabaafi sabni wali bu'uudhaatu dhufa gizee san akkasaniin dhufneef mootummaan olaanaa ta'e gubbaarraa waan kana sirritti dafee keessa seenee ummata kana lameen akka walitti hin buune nagayni biyya tanaa kabajamee seerri kabajamee nagayni biyya tanaa eegamu ka godhuu danda'u mootummaadha. Hawaasninis ka eegaa turu ilaarraan tanaa ka eegu jiru sanuma wanni san hin taane namni bikka hedduutti dhawame namni keenya bikka hedduutti madaawee ka du'us du'ee ka manni irraa gubatus irraa gubate waan hedduutu nama keenya irratti gaggeeffamaa deema osoo namni keenya bikka hundatti du'aa jiru osoo namni keenya bikka hundatti manni irraa gubachaa jiru nuti nama biyya bulchuu hoggaa jaanan mataan kiyya akka nama tokkotti hin fudhatu kanan baadhadhu akkuma biyya gartee yookaan isaan bulchuu jiran yookaan immoo nu wajji bulchuu jiranii nuti ammoo isaan sossobaa jirra isaan nu sossobaan jiran maaliif namni biyya bulcha jaamu khabar mirgi isaa sirriitti eegamuufi an akkasitti hin fudhadhaa gama kiyyaan maal jettamee umsummaa yaa'ii kanaa maalii jetta magaalaa Dirreedawaa keessatti wanni kuni gareen amma fakkeenyaaf gareen Hareenii Saatanaaf jaamtuun bubbultee jirti karoon isaanii maali ammaan tan ammoo gaafii jechuu karaa nagayaatiin gaafachuun osoo danda'amu maaliif humnaan gaafachuun hawwan jettee yaaddame. Duraan laal maaltu jira seete namoota nama silaa gartee beekomtii kan namuuf ka beekomtiin kan naminiifitu jira wannummaan rakkina kana fidee usani maaliif mootummaa abbaa irreedhaa ka gartee bara dheeraadhaaf nurra ture san kan darbee bilisummaa tan hawaasuma Itoophiyaa keessa jiru kana guutuudhaafu ummatuma sabaa fi sablammoota hundaaf ka fide eenyu jennee gisee laallu qeeroodha tan duraan kana amannu maaliif isaan sanii fi beekomtiin kan naminii fi roorroon tunillee babal'attee deemaa jirti maaliif amma booda ammoo yoo akkanatti itti fufe maal taati qeeroo jechuun akka amma duraatitti ashabbaari hoggaan kaan ammoo kara shiftaatitti jijjiiraa jiran amma waan ifate waan dhugaati kun maaliif qeeroo jechuun kara shiftaa jijjiiraa jiran maqaa shiftaadhaa moggaasuufiif qophaa'anii jiran akka wanni akkasii san hin taane qeeroo jechuun nama nagaya biyya tanaa fide qeeroo jechuun nama bilisummaa tana kaan gabrummaarraa kara bilisummaa dukkanarraa kara ifaa nuti akka oromootti qofa osoo hin taane warruma gabrummaa jalaan jira jee amanu guututti sababa taatee rabbiin irratti gargaaree ka fide qeeroon tana akkasitti haa fudhannu qeeroon waan namaa saamti hin saamtu ka waan namaa saamu yoo maqaa qeerootiin illee jiraate hattuudha sana akkasitti haa amanamu dura sanitti aansee ammoo gareen satanaa hoggaa jaan amma hoggaa kana fudhannu satanaa jechuun mootummaa tanarratti ijaarame kuni waan ifa bahe akkuma nuti amma dura saba Oromoorraa dargaggoon saba Oromoodhaa maqaa qeerootiin mootummaa abbaa irreedhaa mootummaa wayyaanee san irratti ijaaramtee mootummaa san darbitetti ammaan tanaas dargaggoysii afaan Amaaraa kan magaalaa tana keessa nu wajjiniin dhalatanii gaafa nageenyaa obboleeyyan keenya ta'anii waliin jiraannu kun kan gaafa hammeenyi dhufe ammoo addaan bahuuf jiraannu maali jijjiirama kana diddaarratti isaanis amma akkuma nuti amma dura gabrummaa san dinnetti isaanis ammaan tana jijjiirama kana diddaarratti jiran wanni isaan barbaadanoo maalii gizee jenne wanni isaan barbaadan mootummaa mataa isaanii hoggan kan mootummaa isaaniin hoogganamtu tana barbaadan mootummaa tana nurraa fuudhanii jechuudha. Duba ummanni Oromoodhaa yoo mootummaa tana akka nurraa fuudhan ka hayyamuuf taate kun egaan waan mataa kiyyatti murteessuu miti hawaasni Oromoo sirrii waan kana haalaa fi keessa jirulleen itti yaaduu qaba. Fedhiin isaanii guddaan kana waan takka mormiin biraa takka hin jirtu dura mama akka namarraa hin taane.
Akkasiiti tana fakkaatti gaa akkuma waliin quba qabnutti duba yoo gartee ummanni keenya mootummaa dargaggeessa gartee 5,000 irraa ilaa 6,000 itti dhabe kana akkanumatti laaftumatti dhiisuuf taate kana gaa waan ummanni murteessu anaa miti san akkasitti fudhanna itti aansee immoo hawaasni Oromoo guutuun kan ilaarraan tanaa dhumaa tureef sirna mililikirraa ilaa hanga gartee dargitti ilaa hanga gartee sirna mootummaa wayyaaneetitti bilisummaa barbaada. Bilisummaa ammaan tana gartee dhiiga ilmaan Oromootiin dhufte tana akka laaftutti ilaaluu hin qabnu hayyoonnii fi akkasumatti gartee hawaasni guutuun sirritti waan kan akka gaaritti xiyyeeffannaa kannee fi jala deemuu qaba wanni kun waan laaffisanii ilaalanii miti duuba nuti akka saba Oromoo tokkotti jibbansa nama tokkoof hin qabnu akka kiyyattillee akka mataa kiyyaatittillee maaliif nama gartee nu kabajee nu wajjin hin jiraate kabajuudhaan beekamna. Obboleeyyummaa ni cimsanna obboleeyyummaadhaan wajjin jiraanna saba Amaaraa tahee saba fedhellee yoo ta'e maaliif nuti nama miidhamaa ilaarraan tanaa jiru nama miidhuudhaaf takkaa hin qabsoofne yoo kana nama miidhuu barbaannu taate bar hawaasni Amaaraa yoo jedhame amma yeroo ammaan tana hawaasa Amaaraatii fi hawaasa Oromooti kan waldidaa jiru waldiddaan tunis akkumaan amma duratti ibsee kanatti diddaa mootummaa tanaati diddaa bilisummaa hawaasa Oromooti jeetiin furda duuba ammoo yoo itti yaadan hayyoonni isaaniitillee yoo sirriitti itti yaadan hawaasni isaanii yoo sirriitti itti yaadan ummanni Amaaraa bar guddaatuun lafa Oromootii fi Oromiyaa keessa qubatee jira bar akaakoo fi akka korratti walla kaawwatanii jechuudha. Kanaafuu san akkamitti itti yaaduu dhabaniiti magaalaa takkitti dirree dhawaa tanaa fi naannoo takkatti rabshaa kaasan isaan ummata saniif maal quudhan maal kaayan ummata saniif maaliif hin yaanne ummanni san akkam ta'a fuuldura isaanii ummanni san akkamitti jiraachuuf jiraata fuulduraaf ummata Oromoo kana wajji akkamitti jiraata kana maaliif itti hin yaanne hayyoonni isaanii rakkinatti nama dhiibuu osoo hin taane hawaasa rakkinatti kakaasu osoo hin taane ummanni keenya kun khalafa Oromiyaa keessa harki guddaan qubatu akkam tahaa janii maaliif itti yaanne bar nuti ummata kana gartee akka gartee wanni takkatti akka nama gartee artii takkatti ummata hawaasa keenya kana tasgabbeessaa mootummaa cinaa dhaabbachaati lafatti qabaa waliin jirra maaliif yoo ummanni kun ka gartee sabatti dubbintu ka'u garuu ballattee walitti bu'an taate hawaasni Amaaraa guddaan lafa Oromiyaa keessa jiraatu inuman jiraatu kana ummata isaaniitiif ifa bahuu qaba kun sirritti waan kana itti yaaduu qaba warri afaan dhageeyuu fi afaan hin dhageenye waan kana hiikaa walirraa fudhate akka gaariitti itti yaaduu qaba maaliif nama tokkoon miidhaaf gabbahuu dura hoggaa miite booda waan dhufu sirritti yaaduutu namarra jira kanaan akeekkachiisuu barbaadan sirritti numaatu. Inni argaa jirru jechuudha magaalaa Dirree Dhawaa kana keessatti waan 40 jedhamu tokko jira 40 kuni jahatam Ihadigi 40 Sodeeppaadha. Kun osoo jiru diidamman jiru kun sabaaf sablammootaatu waliin qaba. Amma warri yaa'ii kana godhaa jiran saba Amaaraa qofa jettee ni yaaddaate. Maaltu jira seete saba Amaaraa qofa osoo hin taane sabni Amaaraa kun dura bu'aa tahee gartee yoo gartee yaa'ii tana oofaa jiraatu taatellee namni isaanii wajjin hiriiree ni jira namni isaanii wajjin hiriiree kun hanga xiqqaa tokko harka xiqqaa tokko yoo warri wajjin hiriiriin illee duubarraa gartee deeggaruudhaan waan adda addaatiin qabeenyaan deeggaruudhaan isaan boodaan akkasumatti hiriiraa jiran wanni kun ammoo an akka kiyyatti mootummaan laaffisee ilaaluu hin qabu wanni kun babal'atee guddachuu hin qabu yoo guddate karam deemaa waan jiru hayyoonni sirritti waan kana akeekkachuu qaba. Akkasumatti duuba mootummaan sirritti waan kana xiyyeeffannaa kan nuufii qabaa jeetiin yaadaan. Yesterday what is wrong Jari? Guyyaa kalee maaltu ture mee? Amma kalee akkanatti negalaga afaan Ingilizitti durattiin haasawa jira hedduu haasawuu danda'a. Maqaa keetirraa? My name is Ibsa Ali and I spent almost 16 years of my life singing about, things regarding Oromo people and our struggle and the things that we've been going through. And, all these years of me being outside of this country, I've never been here because of my father's struggle as well. Him not coming back led to me not coming back to this country. And, in my heart, I always, want Oromo kana ninduaf. But, it's been so long that I haven't came here. I never got to witness it. Now being here within this time, with what's going on in Dirree Dhawaa and across Oromia, the protests that we're having, because of these reasons, me being here, I've finally been able to see what's been going on back home firsthand. And being in Dirree Dhawaa the other day, our incident with
with Omar, you know, being arrested and being stopped in the area that we were and being taken to the police station for something we didn't do. You know, they approached us trying to harm our life. You know, nutis nama adamiti. Jechun namara sodachun kabdu Rabbi kamna. You know, what I believe is we believe that all we have is God. There's no people in this world we have to fear, but at the same time, being Oromo people, there's a lot of injustice that's been happening for so many years in this country, and it hasn't really been spoken out, you know, because since I've been here, I've been in this country for 5 months now, and I've never been called racist so many times in my life because I don't speak Amharic, you know. I speak Oromo, I speak English. Waan kanin beeku. So gun akana silalani waan jani ati akami afaan Amara nin beetu. Akami afaan Oromo beete afaan Amara warri Amara kanin arkega finfinne keessa fi asitti. There's a difference between the two words. I just want to make a point, you know, point taka basum fera. Yo ati namakheti yo jalate sani racist miti. Namakheti jalachu kabda. But isani hugunu lalani akka if jalanne akka wan badalalani. Be proud of who you are. I will always be Oromo. That's my first love, that's my blood. Diga khiya kama khiyas gubara jira, diga khiya khaisa jira onne khiyas khaisa jira. Jechun nutille wan khale arkine wan tikke shoda nama khenya du jira na city nama meka duani wan Oromo jechuf nuti wan khale nu gorani wan bada ture bar jechun nama khenya wan heddura arkani wan khana jechun ga. So all I really want to say is, you know, with our people, Kero, Jawar, the whole Oromia, si wajji jira, amma biya khaisa lini jira, wan khana ma khenya khaisa jiranis nutis khaisa wajji dabna jechun khiya. So I just want to say peace to our people, you know. May God give us peace to the whole land. Let all of Oromia, all of Ethiopia be at peace. But first and foremost is our freedom. We have to have equality. We have to have rights. How are people on the street? Yesterday, there's a lot of people. There's 30 of them on the street. They're all carrying sticks. Mancha kabani, wani mukha kabani. Mangisti bero de mani watakan ingorani. They don't do nothing to them. But hugo Oromo nakana namataka mukhataka waji dema manhida dema malif wanakana. Why are we being treated less than the other people in this land? This is our land. So you know, we just pray for the freedom of our people, the peace of our people, and we stand with you. So Damsa motummaadhaaf maal qabdame? Afaan Ingiliffaatti fi warra mootummaatiifoo damsa maal qabda? Rakkoo deemaa jirtu kanarratti waan gaagartu. Maal godhuu qaban? You know, from what I see, from waan hin arke anis, you know, ammata len intaane kaasin ture baati shani asin jira, but waan hin arke, the government, they know now Oromon kharata kanu bane jira amma Oromon khaw jirani if beekhu jira amma, but the government has to understand that you cannot treat one party, whether they were in power for years and years before us or whether you feel that they have some kind of control in this country, you cannot treat us differently because we are the majority in this country. Nuti khanama heddu khabiya khana jiru nutida. So if we don't get the same respect, that's when problems come. Good thing we have a good leader khanya khanama namunin tumini nuja, you know, just akana dabu kabna if garsisu kabna wana kanu nihimu jira. But if there was another party that was in control and had this kind of power, they want to kill us. Yo duga hasoine. They would come by force. Nuti no Oromo habaja kabna biya khenya khabe if bene. We come here in a peaceful way. But the government has to understand that we all have rights in this country, you know. We don't say that the Amara person shouldn't live in Ethiopia. We don't say the Tigray person. We say that we are Oromo and this is our land and we're living here peacefully. But if you don't give us the same rights, this is when problems happen. Even after this 2 days of all the situations, it's beyond this. This is guyalama da. But namameka duani wan Oromo jachuf because they just want rights. Nam dirda wana mashani ture. Awada khaisa nama sadi ture mo nama furi ture. Ha? Idam tuba. Lali. Hunda khana. Amma khakana te guyalama khaisa. Habor amata kudani amata kudashani amata didami khaisa namameka duwe. Jachun they just want rights. So the government has to stand up for us. You stand up for the people and the people will stand with you. But you know wajin indabne nuti akamisi waji damna jachun khiya. You know, so we have to stand together. Akanumati, afan Oromo le akanumaga. Anama maal seete anama ummata Oromootii fi ummata Amaaraatiif illee dhaamsaan qaba. Dhaamsiin nan qabu tan duraan duraatiif ummanni Oromoodha Amaara akka Amaarummaatitti itti rorrusu jiramoo Amaara akka Amaarummaatitti miidhaa jiramoo dhawaa jiraa waan jiru takka wala wajjaalaallu. Maaliif namni Oromoodha yoo balaaleffates bulchiinsa yookaan mootummaadha balaaleffata malee saba takkallee balaaleffatee irratti gabbayee miidhaadhaaf tarkaanfii irra fudhate tokko hin jiru hin agarree.
ammoo wanni amma guyyaa kaleedhaa himannaa namaa osoo hin taane kan ijaan agarre nama Oromoodha akka Oromummaatitti kan miidhaan irratti gaggeeffamaa ture. Oromoo akka Oromootitti kan miidhuudhaaf itti qophaa'anii tanaafuu gaa ummanni Oromoodhaa gaafii tana sirriitti if gaafatee dhaggeeffatee maal jee ifi lubbuma isaatiin ifi mari'achuu qaba. Maali eegaa sabni Amaaraa kun kan gartee Oromummaadhaan nutti roorrisu ta'e maal godhuu qabna waan jiru takka irratti wal mari'achuun barbaachisaadha. Eega gartee Oromummaa keenyaan jiraachuu dadhabne ummata kana wajji mootummaas nutiitu harkaa qabaa nuti biyya bulcha jecha maal godhuu qabnaa waan jiru amma gaafiin tiyya ummata Oromoo guutuudhaaf maal godhuu qabna bas maal godhuu qabna. Oromummaa keenyaan jiraachuuf maal godhuu qabna. Maaliif Oromummaa keenyaan kabajamnee jiraachuuf maal godhuu qabna. Maaliif eega nuti biyyuma teenya irratti kan gartee Oromummaa keenyaan nagee dhabnu taate kabajaa dhabnu taate Oromummaa keenyaan akkamitti kabajaa argachuu qabnaa akkamitti hawaasni keenya nagee argachuu qaba waan jiru kuni marii Oromoo guutuuti gaafii Oromoo guutuutis gaafii wanni osoo hin taane gaafii walii galaati. Maaliif kanaan jechi kiyya kamaayyiidha. Wanni an hubadhees kana sirriitti hawaasni keenyaas waan kana hubachuu qaba. Ammoo dhaamsiniin takka kamaayyiidha kaniin mootummaaf qabu mootummaan maal godhuu qaba. Nagee biyya tanaatiif tasgabbeessee nagee uumuudhaaf mootummaan maal godhuu qaba. Maal godhuu qaba kuni hojii isaati waan godhuu qabu isaatu beeka. Ammoo nageenyi kun waan bubbulee maal jee dhufuu miti. Yoo yeroo gabaabatti nagee kana mootummaan sirriitti tarkaanfii itti fudhatee gadi lafatti hin dhaabne wanni kun waan karaa fokkotaa namaan deemaa jiru. Lakkuma namni namarraa aduutti ilmi namaa garaan oowwaa deema. San booda yoo rabbi taate malee ilmi namaa nagee kana fudhuu hin danda'u. Biyyoota ollaarraa waan hedduus gorsatti haa fudhannu. Nuti sabni Amaaraa nu wajjin jiraachuu hin jibbinu waliin jiraannaa ni kabajnaa ni jaalanna. Yoo ammoo okay wanni nurraa eegamu nama nu kabaje kabajnee nama nu jaalate jaalannee waliin jiraachuu. Yoo ammoo gartee nama fedhii nurraa hin qabne gartee nu kabajaa teenya hin qabne nu wajji jiraachuu hin feene dirqiidhaan ammoo sossobnee kolkolchinee maal jennee wanni godhu ni illee hin dandeenyu waan humna fi namaati olisan waan humna uumaa rabbiin uumirraa olii jechuudha kun. Akkasitti nu badhaan. Fi kanaafuu gaa hawaasni Oromoodhaa kan alaa fi keessa jirtan kan nu daawwachaa jirtan hundinuu bakka jirtanitti nagaya tahaa ammoo akka jirtanitti hayyoonni keenyaa fi warri qaamni siyaasaatii fi hundinuu waan kana laafiftanii ilaalina akka gaariitti kana jechuun gaa kun ergaa keenya sirriitti waan kana akka gaariitti irratti haa dalaynu irratti haa yaannu nuti mootummaa teenyaas ni jaalannaa hawaasaa fi sabaa fi sablammoota biyya keessa waliin jirru hundaa'uu tokko osoo addaan hin babaafne ni jaalannaa nama nu kabaju hunda ni jaalannaa Amaarri ollaa keenya Kaanis ollaa keenya hundinuu nama wajjin biyya takka keessa jiraannu kanaafuu wal jaalannee wal kabajnee waliin jirra. Yeroo rakkoon sun deemu jirtu jechuudha. Namoota miidhamaa jiru meeqa agartan gaa guyyaa kalee qofatti ganda tasfaarraa namni lama ajjeefamee ture laga harree nama takka ammaas mucaa tokko kan isaan asrii diddiranii galgala du'ee jedhanii kanarratti hubannaa hangam takka qabdame. Maal seete Amiroo amma goolabbii dubbii teenyaa irratti hoggaa deebinu sirriitti nuti dhugumatti namas ni kabajnaa namas ni jaalannaa ammoo wanni kalee nuti nu mul'ate irra deebi'ee wanni takka kanneen ibsuu barbaadu nama nun jaalanne dirqiin nu jaaladhaa jechuunis ni ulfaata nama nun kabajnees nama uumamaan nun kabajnees gartee dirqiidhaan yoo taate yoo dirqii taate malee nu kabajii jennee kadhachuunis ni ulfaata. Maayii irratti amma maal seete ijoollee jaha kanii nutummaan harka keenyaan fuunee xeenaa xaabiyaa saaphiyaan san geessine ijoollee jaha geessine jechuudha dhawaman akkasumatti naannoo san irratti kadhawame jechuudha. Wanni itti dhawamanis kabiraan jiru waan nama hatanii okaasaamaniiti miti Oromummaa irratti dhawamanii. Kuni waan beekamaa takka hawaasni keenya akka gaariitti akka galuuf ammallee takka an kaniin ibsuu barbaadu maaltu jira seete. Ummanni kun akka waan haala gartee mootummatti waa ibsachuudhaaf gabbahe maaliif amma fakkiidhaaf dhugaa san yoo dubbanne dachi Oromiyaa keessatti barammoo tana bar waan seete dachi Oromiyaa magaalaa guddittii gartee itti aantu magaalaa lammeessaa magaalaa guddittii Oromiyaa Adaamaa keessatti bar Jawaar leebaa jechaa hiriira bahanii jechuudhaan akkaan hawaasarraa dhageetti jechuun ichi hin jiraannillee. Okay tanaafuu maaliif seete tun dubbiin akkam taatii fi maal taatii aboo humna ni qabna humna teenya agar nama dhiira agarsiisuudha wanni biraa takka hin jiru wanni wal kadhataniif hin jiru. Maaliif siyaasaa akkam jenne siyaasaa miti kun waan karaa fokkotaa deemaa jira si galee namni tokko si tuffannaan tuffiin cinaa du'aati isiin ifiifu
خنا كست هاو بنو مالف سيته نمني بفتوفيت انتهى نوجين انجرات شوراف إفداد دبي يونما علم ورموتك كخانو راجي سوته توكيتشا سان كودتك كان شرفني كودن ترفيو غون علمنا ما تو كونتي هركلاتو لغا ولي فيم نبيته توكيتشا خي كودتك كتي شرفچو قبدا كودتك كتي خفلچو دندو قبدا يوكستاته بري دادا نمني سخبا جمالف اسرائيل تكشوتن الدنيا رتوني تخبا جمتو توكورادونان دبان كفلتي نم تقولين خيسي وني جونجرو جرو يسي خيسا نمني هركانا كونجرو كسيت آخي كنو مالف سبب دا خنا تاني نوتي جزء هون دخانو مغنو مغرتي نما خداتون وما نما سجودو تون خون سري متي برباچه سادا متي خبجال لي متي خبجا مو هدو نما خبني إفي أول نما خبني ماسيس وني ركنا نور رفيدا جرو جزء هون إفي أول نما خبني مرجو جاجان مرجا نما إفي أول خبني ماسيس سيقاله خين يوصونو فين كبا جملين خنا ما خبجا مودام بيكمنا خنا سكست آخي كنو وني أمان تندي ممالي وجاجا نما في أمتها أورمو سبقو هواس غوتورا سبق خين يقول دا خنا فوني أدبو كابو أمني موتم ما ردي داجرا خلاص إفتي أما إفتي موتم ما أورمو تندي داجرا أبان فدي هذا جو نموتي فاقلتو خبول تجرو في اللي هاقلو خن موتم ما را أورمو وانجان دي داجرا أمني إيجا موتم ما خنمو خن الرابع جرو اللي نسانو ما خصوص سباجرو حواس أورموش على خن إلى رانتنا تجاجل خنا في جرو إساني خنا وجدتشا خنا اللي فرق ولا خنا مال سيتي نمني أوجا كارني فرق ولا أما فكنيا وني دا جاكم سي خنون دينو خندو فيه إسان تكفى ددا كمان غارو دكتور أبي أحمد يوم مال إسنيغو ده إسنغم مجلسا ياده جور راهن كي تنتي فكاتا مسرا منيلكيه چودا بريده يو غافي كسي غافت انا دي بساف غا دكتور ابي فنوات دي بساف مالف يو غافي كسي خيسان غافت تاتي موتوما غديسو فدني دكتور ابي موتوما غديسو في بيچا دوني برا غافي برا تكنجرت وني سان فدنسن مالف يو غافي كسي خغرتي يسلي سمو خيس جراتو تاتي هنجن نيني يو اكس جين اللي وني سان دي بسريف موتوما اك غديسو في غرو اكاي سان گمدني وني سان غافتن هدولله تو غرو اكاي سان گمدني فايدو غرا في جرا مسرا ملك هاروم سي مداما يسالي اچ خيسه تولچه خايفي هونيلن يسان گمچفني امله يچودا بس او مفك بنگرسا جرا مالتو تجرا سيته اما فكي دافسرنا موتوما وياني دا هوغا فدني موتوما وياني غافا بيتين تنبر ديدمي تربا فدنفتي غرتي بولچا ترتي carra amman tan arkate bar sababi sablamonin arkanne bar carra garte itti mana mootumma da beete mangisti janini sene itti garte wan ammadura dabre itti ndawatan arkatani mal je tokko jarsi tokko manguddi tokko yo quba gidara sanil laatelle ni damta je sirna dur sanille namni aadate bar namicha bulchin samman tana khana fi dr abiy mafu galata galchu da qabani malif amma hawasni oromo da mi dama khasila garte mootumma biya khana balale fachu qabunu matu anduga khiya akatakati sila hawas oromo tureu ummat oromo ditu mootumma tan sila balale fachu qaba malif amalle balale buata karanar kanne ga buata karanar kanne ammo isan kanani jirani kanani tanasfirra wallalani anam mayi irratti malinja ummat amara ollalle wajigalla akkasumat ollummallee walit qabna gandaa fi manaanillee walitti ollaadha jireenya biyya tanaa keessattillee akkasumat rabbiin dachee tanarra waliin uume waliin jiraachaa jirra kana kabaju waa ifi olin kabaju khabira kabaju anammoo hanga khiyyaa takkanumaan kabaju nillee akkasumat nin jaaladha namana jaalatu nin jaaladha namana kabaju nin kabaja ollummallee walit qabna ammallee kabaja warra ollaa khiyyaati wajjiniin warra kabaja walii qabnutu jira akkasumat duuba hunda jechuu khiyyaa miti ammoo خيسان خيسا هركي قدان ورا أملي أورمو داف نجهم فين جرا ورا أورمو اللي مكا أورمو تلي إنو مهم فين جرا ورا بربان نجرا ورا جزء جتشي تكو غان خانم مو جتشي تكو خيسان خيسا حلو أخا هجانا مرة بهو داف شيء هو تجرا خناف جتشا مالف سيته نوتيبر هريرة خان أكيد تيجي فتشا توري هواسني أورمو دا جاللا جوارف كابن خيبسات وران نجاني برخرا نجاتيني بالجين تكو خيسايو وميدي نما ميدلة غوتون بر الرجودان إنساني بر نجاني وان خنا جيفة شوف جباني وسوان نمانتوني بر هيريرا خلير وني أجره نما أورمو ما سابت شادم ميلو داف جباني بر يوكس تاتي والج جلافة تاتي مالف سيته دبدتين جيران مرسا خنا دراتي هركي غودان سبا أمارا أورميا خيسا كوبتا خنا سرت ولت إبسنو سرت ولي فاهمنو يوهالي يعني وان أكسي سنته
dogon goree jira namni san nama gowwaadha nama ummata guddaa saniif hiyyaadinii jeetiin fudhadhaan hawaasa guddaa amaaraa ka oromiyaa tana keessa qubatuuf hiyyaanne qarsaarraa olee galii akkanumatti ilaa hanga lafa oromiyaa hanga finfinnee seentutti hawaasa bikka tana qubatuuf hiyyaannee jeetiin yaada nama amaarummaa himatee saba ummata san irratti shira yaaduu jeetiin yaadan akka kiyyatti kanaafuu wanni kun nuuf gaarii miti wal qabanyoo linaa jiran nuun warra yaalii ajjechaa guyyaa kalee isin irratti hojjetanii maal jechuudha tabii isaan wasan isaan ajjechaa saniif hoggaan kaan ammoo nu miidhuudhaaf waan nuti qabnu nu saamuudhaaf isaan nurratti qophaa'anii ture sanis gocha sawwanii nurra godhaniif waan biraatii miti oromummaa fi makiinaaleen karaa san deddeemtu numa turte nuti akka nama oromoo tokkotti akka saba oromoo tokkotti akka nama artistii oromoo tokkotti keessaa nu fidanii gocha san nurratti gaggeessanii ni arkan raayyaan ittisa biyyaa hoggaan kaan makalaakayaan nu qoratee eenyummaa keenya hubatee ilaa hanga poolis koomishiina nu geessee achirraa waliin deebuu keenyaas ni arkan ammoo sanitti quufuu dadhabanii wanni isaan tarkaanfisan nurratti fudhataniif oromummaa keenyaafi nuti oromoo taane malee isaan miinee yookaan isaan tuineeti miti ollummaa walitti qabna akkumaan ibsaa jirutti ganda naannoo kiyyaatitti hawanni san nurratti gaggeeffame hedduun gaddagaa garuu rakkina sanirraa rabbumaatu tun nu oolche malee humni waraanaa tokko ka dhufee nu dirmatee maaliif waan kana gootan jee isaan sanillee walitti qabee gaafatee sin jiru lamadallee hoggaa kara saniin humna waraanaati hojii ol deebinu kadhagaa fudhatee nu dha'uudhaaf nu dhaaggatee sanillee fuudhanii makiinaa keessa korsaniiti makiinaa keessaa bu'ee deemee sanillee arkinee jirra akkasumatti deebi ammaasis hoggaa qaamaan ol deebine isaanii wajjiniin dhufnellee isaanuma cinaa dhaabbatanii zaachaa nu godhaa turan kaanis tokko ka uffata sibiilii qabu akkana ol qabee qawwee nu agarsiisaa ture waan hedduutu jira maal jee waan ibsullee ni ulfaata haa ta'u ammoo garuu akkanuma wajjiniin illee nuti nama hawaasa nagaya barbaadu nama nagaya fedhu nama ollaa isaatillee kabaju ammoo tarkaanfiin isaan kalee nurratti fudhatan san nuti bicha osoo hin taane hawaasa oromoo maraa hedduu gaddisiisee baay'ee gaddisee jira kanaafuu gochi akka gartee nurratti gaggeessanii san yoo nu boodaan akkasumatti ammas nama keenya irratti khafafan taate wajji jireenyaatu badaan jaagama kiyyaan wajji jireenyi ni boorawa adda bahiinsaatu dhufaan jaa karaa maayii irratti akkas egaa yeroo naa kanatanii gaaf deebii kana fakkaatu naa walii godhuu keessanii guddaa galatoomaa Okay, isiatilleen asitti nu afeertee haala wanni kanaan quuqama nu keessa jiru waan keessa keenya nu miidhaa jiru waan guyyaa kaleedhaa khamisa kaleedhaa nurra gaggeeffame san asitti nu afeertee nu gaafachuu keetiif umrii dheeradhu buliin jaa akkasumatti duuba hujii laafaa miti dalagaa jirtu quuqama hawaasa oromootiif akkasumatti sabaa fi sablammoota namoota rakkinni adda addaa irra gayaa jiru hunda deemtee qorattaa oromoo bichaaf osoo taane akka gaaritti deemtee naannoo hunda irratti waan hedduu gizee gartee social media irratti gizee agarru waan hedduu sirraa hubachaa jirra kana guutuu hawaasni oromoodha kan miidiyaa laalu daawwatulleen waan hedduu ni hubata akkasumatti duuba nutillee asitti nu afeertee akkasitti gartee waan quuqama waan rakkina nurra ga'ee fi kana nu gaafachuudhaaf kuni carraa guddaadhaan jaa ummata oromoodha kan alaa fi keessa jiran hundaa'u isin jaalannaa baga du'a guyyaa kaleerraa rabbiin nu oolchee nagayaa fi fayyaadhaan akkanatti isin dura nu kaayee afaan keenya afaan oromootiin akka wal mari'annu akka wal haasofnu rakkina nurra ga'ee fi rakkina hawaasa keenyaa fi biyya teenya keessallee jiru akka yaada wal dabarfannu kan godhe rabbiif galanni haa ga'u akkasumatti hunda keessanuu isin jaalannaa nagayaan nuuf tura isin kabanyaan jaan. Okay, galatoomi nagayaan ture.